بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duleetii babbareeddu daa'imman Islaamaa, daa'imman abdii boru, nageenaa qabdanii? Nagayaan, alhamdulillah. Tun sagantaa siiraa rasuulaa kutaa 11ffaadhaati. Arraan tana bakka torban dabre itti dhaabne irraahii walitti deebina insha Allah. Sirri na caqasa. Seera sagantaa teenyaa keessa hogga rasuulli keenya maqaa tuqamee salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi sallallahu alayhi wa sallam jechuudha. Kam jechuun jee bosh maasha Allah. Torban rasuulli keenya sallallahu alayhi wa sallam sahaabaa isaatiin baqadhaa, deema, dheeysaa biyya tanarraa je'eeni deemanii eessa dhaqan? Habashaa bakka ja'an achi dhaqan jechuudha. Achitti Najaashii biratti achitti keessummaa duba. Qureeshiin jala taa'uu diddee Amrifaan jala dhaqanii himatanii dadhabanii, Najaashiin mootichi sun Amri beeku didee hin qeebaluu, waan ati itti daaba keetillee sirraan fudhadhu, siifi daabni keetillee deema hallayyaa seenaadha, osoo daaba kana laal xixiqqaa kanaa miti gaara takka guutuu naaf fiddee jara kana sitti hin kennu jeenan. Haqa dubbate jarri kun. Najaashiin akkasitti rasuulli faarsisan isa kana mootii aadilaatu jira, deema achi dhaqaa jeeni. Najaashii kana biraa hogga galan booda aarti amma Qureeshiin garaan gubat jibban. Maal godhan? Deemuu qabna, jara kana yoo fiduu dadhabnellee warra asitti hafe kana riguu qabna jedhanii dhukkee irraa kaasuu qabna, hanga isaan harka kennanii mushrika akka keenyaa ka muka gabbaru hasa nama gabbaru ta'utti cinquu qabna jedhanii murteessan. Walgahii godhan. Amma maal haa goonu? Tumne, hiine, ajjeefne, waa hunda goone, maal godhuu qabna? Isaan qofaa miti, gosa Nabi Muhammad tana hunda, Bani Haashim waan jedhan tana maa qabiirraa haa keenya. Achi boodoo gatteenyee barreessinee waliigaltee paarlamaa keenya keessatti teenyee Kaabaa gubbaa finnee laxxafnee, namni Makka dhufu hundi laalee warra Qureeshii kana, warra Bani Haashim kana, warra rasuulaa kana fi warra rasuulatti amane hundaa'u ittiin bitan, irraan bitan, ittiin gurguran, hin heerumsiisan, irraa hin fuudhan, waan takka mu'aamalaata waan jedhan, waan wajji dalaguu jedhan, waan wajji sossoo'uu jedhan. Namni osoo inni hin bitan yoo huccuu bitachuu feete siin gurgurre yoo siin jedhan akkam taate? Nyaata hoteela seenta, ati warra Muhammad jala deemu sana siin gurgurre yoo siin jedhan, yoo kopheen bitadheetti magaalaa dhaqe, yoo nyaataan bitadheetti magaalaa dhaqe, waa takka siif hin gurguran. Akkas haa goonu jedhan. Amma Qureeshiin walii galanii kam godhan? Irra kaayan maaqabii ganaa namni isaan bira dhaqe dhumteef hin dhiisan. Wali qabanii xarafa baasan. Rasuula sallallahu rakkate, rasuulli sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaatii wajji rakkatanii amma gaahiraan waan nyaatan dhabanii hoggaadha namni tokko tokko dhokatee dhokatee barbaadee waan takka takka waan nyaatu fidatan fuudhaniitu waan kana nama hedduudhaan kanaafis obboota kanaafis ijoollee xixiqqoo boochuuf kennanii akkanumatti ta'an afaan duwwaa. Amata 3 kana turan rakkachaa jechuudha. Rakkachaadha, nyaata kan nyaanne baala mukaa nyaachaadha. Baala mukaa kana qad gootee hogga du'uu deemtu kam taate? Beelti si jeesu. Baala mukaa nyaachaa ama 3 kan turan. Qureeshii wanni garaa balleesse, Qureeshii wanni garaa murachiise, Qureeshii wanni dhiiga danfisee dhukkuba dhiigaatti kaase maal? Isaan garagaluu diduu tana. Akkasii beelawanii wal jaalachaadha, waan qaba wajji kutachaa, muka kutachaa nyaachaadha. Ka waan nyaatan takkan arkan, ka wanni takkan dheyneef bakka takka wali qabanii waraanaan eegan. Achi keessaa ka gabbee namaaf waan takka bitate hin dhiisan. Akkasi Qureeshiin ummata akkamii? Ummanni kun ummata qoonqoon harkan kennisiif, ummata ajjeesuun harkan kennisiif, ummata guutuu isaanii keessaa nam tokko namaa garan galle, ummata ajaa'ibaa, ummata ajaa'ibaati. Sahaabaan sun akkasi duuba garaa muratanii isaanii ifiifuu jibbee tanneen qixaaxuunis, qixaaxuu dhabuunis, jaalachuu dhabuunis, akka hundattuu yoo amantuma isaanii tana wajji qabatte malee harka kennisiisuun hin danda'amu jedhanii jibban. Akkasitti gaaf tokko rasuulli sallallahu alaihi wasallam adeera isaatiif dhaqaa laalaa jeen, dhaqaa laalaa, waan Qureeshiin goote san Rabbiin akka godhe. Hogga dhaqe san waan isaan waliigaltee maaqabii isaan irra kaayan san hogga dhaqanii ilaalan, maaqabiin nyaadhamte guututti Rabbiin dhabamsiise. Maaltu jira? Bismillaah jechumaaf jira. Hunda bachiise Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaati. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Quraysh ofirraa dhiifte. Amma achi booda maaltu ta'e beeytani? Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam rakkoo isaa tana keessatti, hiraar isaa tana keessatti, da'waa sirriidha, da'waa jahriidha, gaafa dura Jibriil itti dhufee rakkate kana hunda keessatti namni bira dhaabbatee isa utubee isa nassaruu ture Khadiijaa haadha warra isaatii fi adeera isaa Abaa Xaalib akkasitti isa jaalatu sana. Abaa Xaalib kun duuba hedduu gara nama balleesse. Inni akkasin Rasuula gargaaree dhiisaa mucaa kiyya kana waan fedhe haa ja'u, mee kunoo nama isa tuqe anaa bira dhaabbata je'eetu lolee gandarraa dhoorku ture. Duuba Abaa Xaalib ni du'e odoon islaamahin. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam garaan badee rifatee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana buusee, ati qalbii namaa harkaan qabdu jee Rasuula Rabbiitiin. Qalbii namaa amansiisus haa ta'u kafarsiisuu, karaa qaceelloo qabachuus ta'u karaa kaan qabachuu ati san murteessitu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyi keenya. Yoo fedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Bilaal gabra kana amansiisee islaama godheeti, yoo fedhe Abaa Xaalib gosa keeti ka ati jaalattu ka si gargaaru kana islaamummaa irraa fudhata. Tun sin laallattu Muhammad jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akkasi firraa dhiise Rasuulli keenya. Firraa dhiise. Isaan maas rifaatuu tanarraa hin bahin, baatuma takka booda Khadiijaan haati warri isaa ta hoggaa durana inni rakkatee zammiluunii je'ee Rasuulli keenya hiraaree Jibriil goda keessa gaafatti dhufe sana isin himeemi. Akkasi isiisan duraa duute ta akka inni nabiyyii ta'e akka adda baafatu qaallicha kitaaba laaluu beeku ilma adeera sii bira geessite, akkasi haa waan dila san wajji dabarse cinaa dhaabbatti, abshir yaa Muhammad, ati laal fira maxxanfatte, ati rakkata beela baaf, ati namni keessumma jabeeffate, keessumma kabajja, hoggas bira dhufu akka keetuu kun hin honga'u. Wallaahi wanni ati arra taate tun kheyriidha malee hamtuun hin taatu kam, Rabbiin akka keetii kana miidhuu kam, hin hiraarin jetteeni Rasuula Rabbiitiin bira dhaabbachuu turte sallallahu radiyallahu an Khadiija. Khadiija jabduu akka dhiiraa san ta dhiirarra jabduudha akkasit duraa duute. Rasuula keenya dura riifate Rasuulli keenya sallallahu alaihi hiraare cinqame. Maal jedhaniin bara kana? Azmi jedhaniin bara kana, bara cinqii, bara hiraar, bara rakkoodha. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallami kara goruu dhabe, gamana gora gal haadha warra isaa ta jaalatu, ta isaa tumsitu, ta isatti amanti manaa dhabe. Hoggaas gara gale ardeera isaa ta isa guddise san ta isa jaalatu kana manaa dhabe. Qureeshii cinqitu tan gammadde. Qureeshii Abaa Xaalib jaarsi mucaa kanaa jeenu cinqu san kute, amma waan isa goonu amma jaalladha Qureeshin. Akkasitti duuba Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallami deemuun qaba jee, amma deemuun qaba biyya tana eessaan dhaqa mee? Xaa'if ganda jaan, ganda tokko Xaa'if jaanii Makka tana achi jira, eessummaan Rasuula faa keessa jira, dhaquun qaba jee. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallami Makka irraa ka'ee garam deeme? Karaa Xaa'if dhaqe. Gaaf tokko isaa fi mucaa xiqqaa tokko Zeeydi jedhanii mucaa jaalatu kana harka qabatee Rasuulli Xaa'if san dhaqe. Hogga Xaa'if dhaqee itti dubbate duuba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, aboo gandana wannin dhufeef isin bira Qureeshiin na qeebalu dide, ani ergaa Rabbiiti, Rabbiin na ergate subhaanahu wa ta'ala, ani karaa sirrittiin isin baasuu fedha. Daa'ima keessan dubarti jettanii awwaaluu dhiisa, jabaan laafaa cabsuu dhiisa, walqixa ilmi namaa, tokko tokkon caalu, namni walqixa, wanni gabbaramuu qabu Rabbii tokkicha, muka gabbaruu dhiisa hogga je'een lole. Jarri kun ammas itti ka'an. Eessummaan isaa kunis maal jaaboo kun hoo Rabbii rabboota dila kana ka abboota keenyarraa dhaalle si jecha dhiifna, arraan tana Rabbiin tokko kamitti gabbaruu nu gaanu? Tumaa boo kana, ijoollee itti baasa, dubartii itti baasa, maraataa itti baasa, dhagaanaa tumani. Ganda keessa Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam dhagaatti darba. Ijoolleen xixiqqoon ooftee Rasuula keenyaa fi Zeeyidii fofotteessanii miilli kun hundi dhiiga dhiiga ta'ee Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam deemee achirraa baqate. Ammas Rasuulli sallallahu alaihi wasallam xarafatti bahee kara goru wallaalee Makka hoggaa achi ilaale biitti gandi adeera isaa dukkan, hogga galmana laalee dukkan, rakkate Rasuulli. Guyyaan kun duba guyyaa jaba Rasuula biratti. Duba guyyaa kana, guyyaa Xaa'if kana, Aa'ishaan erga Rasuulli jabaatanii mootummaa horatanii cimanii ifirraa dhawwu eegalanii qubate kana gaaf tokko Aa'ishaan gaafatte. Guyyaan kana jabaa ta'uu isin si himaa bar. Maal jetteen? Yaa Rasuula Rabbi jetteen Aa'ishaan, mee guyyaan rakkoodhaa, guyyaan akkaaniin da'waa tana keessatti rakkadheef guyyaa kam jetteen. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ni himeef. Guyyaa jedheen Makkarraa ganda keenyarraa dheessee Madiinaa dhufe. Hasilaa warri. Guyyaan Xaa'if dhufu, warri Xaa'if na simata je'ee hoggaanan dhaqe, maraataa isaanii, ijoollee isaanii na ajajanii, dhagaan na tumanii, gandaa na ari'anii, akkasitti achirraa baqadhe. Guyyaa santu na jabaadha, guyyaa akkaan na rifachiise. Achirraa deemee jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallami xarafa akkattichi bahee, hiraare kadhiin irraa yaa'u kun taa'ee, "Yaa Rabbii kiyya," jee, "yaa Rabbii kiyya, awwaa gandi Makkaa na ari'u, gandi na jibbuu waan ayyaachiftu," je'an. "Gandi Xaa'if kun na jibbuun waan ayyaachiftu," je'an. "Garuu awwanni garaa na balleessu, wanni na rifachiisu, wannin an silaa yoonifin dhabe dhabe je'ee itti gaddu maali? Yoonii fi ati natti aarte malee, atummaan nagaya natti tahi, yaa Rabbii kiyya," jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Akkasitti isaa akka jiru Jibriiltu dhufe Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam. Maal jeen? "Yaa Muhammad," jeen, "Rabbiin na erge. Ganda kanatti nabiyyi keenya cinqe kana, nabiyyi kiyya cinqe kana, ganda nabiyyi keenya dhagaan tumu daffaru kana naafi isaanii natti himi," jeen. "Rabbiin na ajaje, waan Muhammad siin jee godhi je'ee," jeeni. Bar Jibriil humna qaba. Jibriil gudda. Jibriil uumamaa akka Rabbii isa uume sanitti yoo as ba'e jaan, goblaan isaa tokkichi xarafaa fi xarafa cufa jaan dachii tana. Dachii tana hoggaa akkana tuqe, ganda Xaayif san akka waan takkaa ganda san manni hin ijaaraminiif fakkeessa sila. Maal jeen? Nayni jeen, ganda kana dachii tanaan akka buqqisee dhabamsiisa moo, bishaaniinin garraqa moo, gaaraan gamaa gamana itti gajjiisa moo, maaliin godha jeen. Maal jee Rasuulli? "Dhukkeerraa kaasi," jeeni. "Laa, hin tuqin," jeen Jibriil. "Dhiisi," jeen. "Gandi ganda kiyya, warra keenya moo," jeen. "Isaan kun bar yoo badaa tahanis, Rabbiin boru ilmaan isaanii keessaa nama diin nassaru naa fiduu mala. An nama gaddachitti garagalchuudhaaf fixuudhaa dhufe, rahmataan na ergee bar Rabbiin," jeen. Salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Rasuula Rabbii ni jaalata ummata isaa. Ha kafre kun wanni isa yaachisu anaa jibbamee miti, anaa jibbamee miti. Wanni isa yaachisu maal? Maa amanuu dhaban? Azaaba kanan arkanii jarri kun, namni maaliif dilii dalaga? Azaabaan nama guba hogga du'anii jechuu beeka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Akkasiin Rasuulli keenya odoo bakka san taa'uu namni tokkotti dhufe. Ganda tokkootu achi ooyiruu qabanii waan nyaatan guduunfanii fi namni kun rakkate fakkaatti geessiif jedhanii itti kennan kaadima isaaniitti. Kaadimni isaanii kun akkasi kaadima isaanii itti erganii, kaadimti isaanii kun dhufee nyaata kana Rasuulaa keenya sallallahu alaihi wasallamii Rasuula dubbise. Rasuulli sallallahu alaihi wasallamii masqala asirraa qaba. Inni akkanatti kiristaan, namni kiristaanaa naannoo tana hin jiru. Amantiin Islaamummatti yeroo san keessatti warra mushrikaa kanarra xiqqoo as dhiyaattu, odoo akka Islaamaan taane ta Islaamatti yeroo san keessatti, gaafa san keessatti kitaaba beeka warri kiristaanaa, nabiyyi ergama beekan. Warri xiqqoo kitaaba beeku warra kami? Warra kana, warra kiristaanaa kana. "Aboo, ati eessa?" jeen Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. "Ati maqaan kee eenyu?" jeen Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. "Ani warra biyya Nabi Yuunus irraa hin dhufe," jeenan. Nabi Yuunus ni beeka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yuunus jeeni hoggata seenaa Yuunus itti hime Rasuulli. "Ati akkamit beeyte? Akkamit beeyte ati?" jeen Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. "An nabiyyii Rabbiiti, nabiyyii Rabbiiti. Gandi keenya hamakkaa na amanuu dideeti, kunis na amanuu didee na reeban dhagaadhaan," je'ee. Inni kun hogga mallattoo nabiyyummaa irraa arke amane Rasuulatti sallallahu alaihi wasallam. Rasuulatti amanee nam tokko harkate Rasuulli asirraa akkasitti sallallahu alaihi wasallam. Akkasitti amna Xaa'if booda maaltu itti aanaa ta jettu torban insha Allah walit deebinee waliin laalla. Salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Hoggaa maqaa Rasuulaa dhawan sallallahu alayhi wasallam jedhamuu qaba. Torban sagantaa wal fakkaattuu wal garra. وهذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.